Wanni madda dinagdee guddaa biyya keenyaatiin oomishni waggaa hanga waggaatti oomishamu kunuunsaa fi gabaa yoo hin arganne dinagdeetu hanqatam. Kanaaf jecha xiyyeeffannaan damee qonnaa irratti kan taasifame qonnaan bulaan oomishasaa yoo oomishate gabaan gaachuuf akkasuma calqaba oomishni faca'ee hanga xumuramutti qaama deeggaru barbaachisa. Qabxii keenya har'aan yuuniyeenota adda duree ta'an keessaa godina Shawaa Bahaatti Yuuniyeenii Yuuniyeenii Luumee Adaamaa irratti xiyyeeffanna. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa erga hundeeffamee maal hojjechaa jira? Qonnaan bultoonni maalirraa fayyadamu? Qabxii keenya har'aan bal'isnee kaasnaa hanga xumuraatti nu faana tura. Qonnaan bulaan oomisha isaa oomishuuf wabii yeroo itti dhabutu jira. Oomisha baay'inaan oomishee yeroo gabaatti dhabu, oomisha oomishee immoo galteewwan garaagaraa yoo itti barbaadu yoo dhabu, kanaaf furmaanni yuuniyeenii ta'e akka naannoo Oromiyaatti hojii bal'aatu hojjetamaa jira. Yuuniyeeniin godina Shawaa Bahaatti Yuuniyeenii argamu amma aanaa Luumee qofa osoo hin taane aanota godina Shawaa Bahaatti afur tajaajilaatti kan jiru. Yuuniyeeniin kun calqaba irraa qonnaan bulaa waliin ta'uun hanga qonnaan bulaan oomisha isaa sassaabbatutti qonnaan bulaa waliin kan turu. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa gabaa irratti hojii bal'aa hojjeteera. Qonnaan bulaan wayita oomishni ga'utti faddaalaan saamamurra gara yuuniyeeniitti geessu wayita ammaa bareera. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaas oomisha qonnaan bulaa waqtiitti irraa fudhata. Qabeenyis kan qote bulaa waan ta'eef tarii tokko bu'aan isaa fe'ii qote bulaa keenya guuta. Lama rakkoo qote bulaa keenyaaf falatti kenna. Tarii sadaffaa irratti yuuniyeeniin illee kaapitaalii isaa guddachuudhaaf kan hojiin hojjetamaa jiru jechaadha. Kana hoo jennu qote bulaa keenyaaf maal fayyadee hoo jennu inni tokkoffaa xaa'oo dhiyeessu irratti. Inni lammataa sanyii filatamaa kennuu irratti. Inni sadaffaan oomisha haftee qonnaan bultoonni keenya oomisha inni oomishe bifa garaagaraa. Qamadii haa ta'u xaafii haa ta'u inni hundi daldalaan dhuunfadha kiiloo gadi muree maallaqa gadi muree akka nuun qaseessichine tarii iddoo kanatti maal godhaa dursa waldaa bu'uuraatiif maallaqa liqeessa yuuniyeeniin. Waldaa bu'uuraatiif maallaqa ifa liqeesse booda waldaan bu'uuraa iddoo san jiru immoo maal godhaa bittaa midhaanii keessa gala. Bittaa midhaanii san keessa ifa binne booda maal ta'a as yuuniyeeniitti finna gatii fooyyee nurraa bitaa ittiin ansiti immoo yeroo dhufutti waggaatti dhufutti immoo divaayindii kaffalaaf. Faayidaa lama qaba jechaadha. Inni tarii kiiloo daldalaan dhuunfaa nurraa bitu sanirraa inni kiiloodhaan olaansee nuu bita ittiin aansee immoo waggaa aanutti immoo hoo gurgurame midhaan kun shallagame divaayindii kaffalaaf jechaadha. Boonasii kennaaf. Haala kanaan yuuniyeeniin keenya tajaajila guddaa nuu kennaa jira. Parsantii 35 deebita naggaadirraa hoo binnuuf jechaadha. Asittis bu'aa buusna achittis immoo kan binnu bu'aa buusne binna qonnaan bulaarraa. Asitti achi waldaara uummatarraa bitteeti asitti fiddee gurgurta. Achitti birri 35 bu'aa kennitaa fi wanna argamu sanirraa jechaadha. Asitti immoo isaanis waasi buusanii keeshaan hin jira makiinaan hin jira waasan dirgoo talaajee itti reeganii bu'aa san waldaadha buusanii asittis irraa fuudhan jechaadha. Kanaaf yuuniyeenichi baay'ee uummata qarqaara. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa sadarkaa Oromiyaatti yuuniyeenii hangafaa fi guddaadha. Wayitaammaa waldaalee bu'uuraa hedduu qabaachuun sadarkaa olaanaarra ga'eera. Calqaba wayita hundaa'u qonnaan bulaa hangas mara deeggaruu dhiisu amma qonnaan mayyeessu irratti shorasaa baachaa jira. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa wayita jalqabaa
qonnaan bulaan oomishni isaa akka faddaalaan hin saamamne bituu ture. Amma garuu qonna ammayyeessuu keessatti galteewwan qonnaa akka tiraaktaraa fi koombaayinera akkasuma meeshaa oomishni ittiin dhaamu qonnaan bulaaf mijeessuun qonna ammayyeessuu irratti hojii bal'aa hojjechaa akka jiru dubbatu. Qonnaan bultoonni Godina Shawaa Baham. Karaa biraatiinis qonna ammayyeessuu keessatti qotee bulaan keenya jiruuf jireenya isaa fooyyessuu karaa kallattii ittiin danda'u keessatti qonna ammayyeessuu keessatti tiraaktaroota garaagaraatiin tiraaktaroota nu dhiyeessaa jira. Tiraaktara saniin hoqon midhaan barana xaafii faca'ee biyyeen isaa sanii miti ol garagareetti oomisha gaarii fida xaawootti kenninu keessatti illee. Kanaaf faayidaa karaa qonnaatiinis ta'e qonna ammayyeessuu keessatti tiraaktarii nu kennanii maamiloota keenya qonnaan bultoota keenya akkaataa kanaan faayidaa yuuniyeenii keenya nu fayyadaa jira. Jiruu keessaaf akka oomisha dalchaan daballe jiruuf jireenya fooyyessinee hiyyummaa keessaa kallattii ittiin bo'uu dandeenyu faayidaa nu kennaa tajaajila nu kennaa jira yuuniyeenii. Qonni damee bal'aadha. Biyyi keenyas damee kanarraa faayidaa guddaa argatti. Qonni kan mana qonnaan bulaa tokkoon tokko qofa osoo hin taane ol ba'ee dinagdee biyyaa guddisuu irratti faayidaa guddaa qaba. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa qonnaan bultoota Godina Shawaa Bahaa utubaa jiru. Qonna ammayyeessuu keessatti keessumattuu qonnaan bulaaf mi'aa kan ta'e xaa'oo fi sanyii filatamaa akkasuma qoricha farraaramaa qonnaan bulaaf dhiyeessuun qonnaan bultoonni faayidaa guddaa akka argatan wayitaa mahaala mijeessee hojjetaa jira. Faayidaan qonnaan bulaadha kennu tokkoffaa callaa guddistuu uummataa hin kenna. Midhaan irreen hin bitaa waldaarraayi birrii liqeecha faayidaa kan argata. Waldaadhaaf liqeecha waldaan immoo koree isaatiin midhaan bitee asitti kenna. Kana faayidaa argata. Fooyyee lammataas irra jira jechuun dhuntaan fooyyee tokkoffaa irra jira. Tokko bara baranaa kana xaa'oo akkuma jiruun isatu raabsa. Dur maqii baatu irraa fudhata. Amma immoo mootummaarratu kenna. Mootummaarraa fuudhee waldaadhaa kenna jechuudha. Qaama lammaffaadha. Duraan qaama sadaffaadha bara dabre san keecha jechaadha. Bara san keechaattu yaa'u akkasumatti tattaaffii nu guddaadhaan gabaree biraan ga'ee gabaree sun immoo xaa'usa fayyadamaa ta'a. Amma immoo yaa'u waan gaariidha. Aanaa sadii qaba. Aanaa sadii nu kan kennu isa. Yuuniyeeniin Luumee Adaamaa wayitaa hundaa'u aanaa Luumee qofaaf tajaajila kennaa kan ture. Amma garuu waldaalee bu'uuraa heddummeessuun Godina Shawaa Bahaa keessatti aanolee 4 tajaajila bal'aa kennaa jira. Qonnaan bultoota utubuu fi deeggaruu daandiitti agarsiisuun faayidaa gurguddaa akka yuuniyeenicha irraa argatan hojii bal'aan hojjetamaatti kan jiru. Yuuniyeenichis calqaba yoo hundaa'u kaapitaala birrii 100,000-150,000 ka'e wayitaammaa hanga 65,000,000 walitti qabachuu daraan qonnaan bulaa deeggaruun waggaatti qonnaan bulaan Godina Shawaa Bahaa miseensa yuuniyeenichaa ta'an faayidaa olaanaa akka argachaa jirantu himama. Inni kan dhabu kan hundaa dhaba. Maal dhabaa seeti? Tarii miseensa ta'ee onnatee dhufee qabeenya isaati miti konkolaataan kuni. Konkolaataa qonnaati illee naa kenni hoo jedhan miseensa waan hin taaneef dursa miseensi waan fayyadamuuf inni illee faayidaan argata. Tarii xaa'oo illee miseensa ifan taane immoo miseensa waldichaa ifan taane miseensa yuuniyeenii kan hundaan xaa'oo argachuu sanatti illee rakkoodha. Tarii miseensi keenya argachuu qaba kan ittiin gurmaa'e kan jedhu san. Tinaansi sanyii filatamaati illee akkaataa saniin faayidaa kana dhaba miseensi kana hubatee kana argee namoonni jijjiirama agarsiisan keessaa nuti illee miseensa ta'uu qabna kan jedhee bifa kana karaa miseensummaatti dhufaa jiru jira qotee bulaan jechaadha. Miseensa ta'uun wanna mootummaan gad dhiyeesse yuuniyeeniin itti kenna. Yuuniyeeniinis immoo miseensaniif kenna. Faayidaan isaa kana maaliif yaa'u nagaadeen hin tuquu kan jiru qaxxitaa isitti dhufaa dabarsee kennaa fi waan jiru hunda faayidaa asirraa argata. Karaa lamaan argata. Mootummaan baay'ee oduu hin taane qonnaan bulaan fayyadamaadha.
malif waan nagade fira sintu kabu waan tayte sintu kabu rufaya sintu gurgura kunimo tawren kangalchu yuneru makana transporti kan kafaluisa qarshimo fi komishini waan jiru waldara kan jiru sanitti regame kafalame fi bu agari qaba chaada yuneri chikane onno chaje Waldale Bura Afurkofan Ana Lume Kesatu Jikan Chelkabe Yuuniyeenii Luumee Adaamaa Amma Ana Lume Dabalate Anato Lattes Chewun Ulit Daminsa Gabaya Fure Dinagdek Onnambul Totas Guddisa Ofifis Humna Jaba Urateram Inni Undefamne Yuuniyeenii Kanati Hokasnu Anato Kokesati Misensa Waldale Bura Afurin Hundae Mise Capital Isatilin Capital Kumadibatokov Shantama arragaru capitala yuuniyeenii miliyoona lakkam kara miliyoona jaatami sadditti qe kan jiru wechada qote bula sonto yero ogga barana keessatti akka borditti qote bulaan filate asgaleera tari inni guddaan qote bula keenya faayida kennu hankale sana moota tuqqa ana afur qabateera ana bosat ana fantalle ana hadama ana lumet duran ana to kon kanundai ana lemba fal baballifate misensa lemba baballifate jiru kana akata kanan qote bulan len damake do kana tirufa misensa sa baballifacha jira faida guddale nu kenna jira yuuniyeenii dalla yuuniyeenii luumee adaamaa tikan argamnu daawwattoota keenya yuuniyeenii luumee adaamaa tika oomishaalee garagaraa tikan argannu tiraaktar ammayyaa yuuniyeenii kun qonnaan bultootaa fide qonnaan bultoonni aanota afriikan miseensa ta'an qonnaan bultoota kanneen fudhatanii kan itti tajaajilaman jechuudha yuuniyeeniin kun sanyii filatamaa xaa'oo kanneen dabalachuun faayidaa guddaa akka irraa argatan faddaaltootaan qonnaan bultoonni akka hin saamamne calqaba gatii ol ka'aatiin irraa kan bitaati turechuudha ammammoo gatii ol kaasan Sanin dhaabbilee federaalaa gurguddootti illee oomisha kana yoo garasitti kan geessu ta'e ammallee faayidaa guddaa kan irraa argatu akkuma argaa jirtan yuuniyeeniin kun kaapitaalli isaa yeroodhaa yerootti guddachaa kan dhufe warshaa daakuu asitti kan argaati jirru gama biraatiin magaazina gurguddaa illee asitti kan argaa jirru duuba kana tiraaktaroota akkasuma meeshaalee midhaandhaan kan argaati jirru faayidaa guddaa kan irraa argataa jiran jechuudha qonnaan bultoonni aanaa afur godina shawaa bahaa walumaa galatti faayidaa guddaa irraa akka argataa jiran nutti maati kan jiranii wayita ammaa yuuniyeenichi kaapitaalli isaa ol ka'e miliyoona 65 ga'eeti kan inni jiru jechuudha miliyoonni 65 amma argame kun qabeenya qonnaan bulaati qonnaan bulaan oomisha isaa itti geeffatu daraan ammallee yoo dhaabbatichi kun oomisha qabu yookiin midhaan qabu kana gara dhaabbilee federaalaatti geeffate bu'aa irraa argatellee deebi'ee qonnaan bulaa wajjin akka adda hiratudha kan himamaa ta'ee jiru yuuniyeeniin kun haala kanaan kan itti foota'e qonnaan bulaa ceesisuuf gara investorummaatti ol fiduu irratti ga'ee guddaa qaba qonnaan bultoota sababa xaa'oof sanyii filatamaatiin rakkachaa turanillee wayita ammaa gargaaraa akka jiru kan dhagaa jirru. Daawwattoota qabxii keenyaarraan qonnaan bulaa haala gaariin tajaajilaa kan jiru yuuniyeenii guddaa godina shawaa bahaa yuuniyeenii luumee adaamaa irratti kan xiyyeeffanne hin xumuramne kutaa lammaffaan. Hojii gaggeessaa yuuniyeenichaa fi qaamoleen dhimmi ilaallatu haala waliigala yuuniyeenichaa nutti immoo torbee qabannee deebina har'aaf kan qiqindeeffanne kanuma nagaan turaamu.